Jira jirtu kabajamtoota furriftoota maamiltoota chaanala YouTube isaa Ibrahim Arraka yeroo baay'ee namoonni onlaayiniidhaan qabxii isaanii yookiin riizaaltii ilaallachuu barbaadu. Kanaaf kan kutaa 8 akkasumas 12 haala itti ilaallatan ni agarsiisa. Har'aaf kan kutaa 8 haala itti ilaallatan ni agarsiisa jechuudha. Jalqaba teelegiraama keessanii seentanii teelegiraama keessa seentanii iddoo sarchi batanii kanatti jechaadha. Oromiyaa Education Bureau jettanii Ingiliffaan katabdan jechuudha. Bakka Telegram gubbaa seentanii lakkoofsa namaatiinis keessanis seenuu dandeessanii akkaawuntii keessaniis seenuu dandeessan jechuudha. Namoonni bilbila hin qabnes lakkoofsa bilbila keessanii seentanii ilaaluu dandeessan. Achi booda wantan haala kanaan isinii fida jechuudha. Taabii kanaan isinii fida. Achi booda iddoo amma xiyyaan agarsiisu kana kilik gootanii tuqxan jechuudha. Gara hoomiitti isin fudhata. Direct kallattiin gara hoomii isin oofa jechuudha. Yeroo kallattiin gara hoomiitti isinii fudhatu fuula amma isinii fidu kana keessatti batanii lama kan isinii fidu jechuudha. Tokkoffaan riizaaltii keessan bakka cheekitti gootanidha jechuudha. Kun akkuma argitan fuulli kun akkana fakkaata. Jalqaba irratti cheek riizaaltii kan jedhu kan amma xiyyaan agarsiise kana kilik gootanii bantan jechuudha. Cheek riizaaltii kana yoo bantan jalatti rejistireeshin nambarii yookiin koodii lakkoofsa isin ittiin fudhattanii san jechuudha. Kan ministirii haa ta'u kan ittiin fudhattan kan koodii keessanii san registration nambarii as bira isinii fida. Achi booda as biratti galmeessan jechuudha. Registration nambarii bakka kanatti galmeessan jechuudha. Haala kana galmeessan booda koodii guutuu isaa barreessan jechuudha. 00 ka jedhu irraa kaatanii jechuudha. Achi booda search ka jedhu erga haala kanaan barreessanii jalatti search ka jedhu ni jira. San kilik gootanii bantanii jechuudha. Okay. Amma bakka search kana yoo tuqu direct naa fida. Anamma securityidhaaf kan nama waan ta'eef mul'isuu hin barbaanne ni dhokse jechuudha. Kunoo haaluma kanaan riizaaltii qofa isinitti argisa jechuudha. Kunoo averejii haala kanaan staatasii dabruusaa maqaan kunoo as biratti bahee jira. Iyoob jedha. Akkasuma information isaa full name jira. Iyoob Dallaaleen jedha. Kunoo as biratti umrii isaa guutuu wajjin hanga adda kanaatti jechuudha. Riizaaltii isaa jira. Averejiin percentilein staatasii isaa dabruu fi baaduu qabxii isaa jechuudha. Hundi as biratti taa'ee jira jechuudha. Kanaaf haala kanaan laaltan jechuudha. Suuraa isaa wajjin fida jechuudha. Hunda isaa wanni tokko otoo hin hafin haala kanaan fida jechuudha. Homaa keessaa nambisu. Akkana yoo gadi yoo buutan hundi isaa naashinaalitii zoonii iddoo inni itti barate hunda daayirektii diteelii informationii as biratti isinii fida jechaadha. Kanaaf subject information illee as biratti fida qabxii jechuudha. Qabxii namni sun fide tokko tokkoon jechuudha as biratti. Fakkeenyaaf amma afaan Oromoo jira, Ingiliffa, Fiiziksii, Baayoloojii, Keemistirii, Ji'oogiraafii hundi isaa as biratti kunoo galmaa'ee jira jechuudha. Akkuma argitan Baayoloojiin jira, herregni akkasuma immoo Siivik maal wanni jedhu kun hundi diteelii isaa 60 irraa meeqa akka fide gubbaa irratti kaa'ee jalatti immoo 100 irraa meeqa akka fide kaa'ee jechuudha. Achi booda persentaayilee fi averejii isaa gubbaa irratti kaa'ee jechuudha. Haala kanaan kan laallachuu dandeessan jechuudha. Waan baay'ee salphaadha. Anamma securityidhaaf gubbaa irratti isin dhokse jechuudha. Kan nama waan ta'eef icciitaa baasuu waan hin barbaanneef jechuudha. Garuu akka mul'atu isinitti argisiisee jira. Haala kanaan itti fayyadamtan jechuudha. Riizaaltii keessan laaluu dandeessan jechuudha. Yeroo tokkos immoo duubatti deebitanii cheekuu gochuu dandeessanii kunoo bakka kanatti lakkoofsa jijjiirtanii yoo barreessan jechuudha. Fakkeenyaaf anamma lakkoofsa namaati as biratti irra deebi'ee meeqa biraa haa galchuuti. Kunoo as biratti Jibriil ka jedhu kana fakkeenyaaf amma suuraa isaa wajjin kunoo jira as bira qabxii isaa beekaatiin dhokse. Kunoo haala kanaan isa lammataati kun amma isaan lamaan wal bira ta'an jechuudha. Qabxii isaanii baay'ee wal fakkaataadha. Kunoo haala kanaan 62 fideenni maqaan isaa akka kana jira. Haala kanaan laallachuu dandeessan jechuudha. Waan baay'ee nama dhibuu miti waanuma salphaadha. Yeroo tokko immoo gara teelegiraamatti deebi'ee isinitti argisiisuudhaaf gubbaa irratti bakka sarchi batanii dhaqxanii jechuudha. Oromiyaa Education Bureau jettan. Oromiyaa Education Bureau jettanii yoo bantan jalatti batanii isiniif baasutu jira. Home at home ka jedhutu jira. Kunoo educationii bakka jedhu kanatti loogoo isaanii wajjin kunoo. As biratti HTTP maal education ka jedhu ni jira. Isa kilik gootanii yoo bantan daayirektii iddoo an amma isinitti meessanitti isin fudhata jechuudha. Achi booda iddoo duwwaa announcement kan jedhu gubbaa check result ka jedhu ni jira. Isa sana yeroo kilik gootanii bantan as biratti koodii barreessanii argatu jechuudha. Karaaf qalbii kiyya katanii akkan sirraa cituuf yaadanii.